Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii hordoftoota yuutuuba Oromiyaa News Sport odeeffannoo ispoortii ganama kanaaf qabadhee dhufeetii kan jiru odeeffannoowwan guyyaa kaleessaa akkasumas galgala edaa irratti miidiyaaleen garaagaraa uwwisaa turan kamaan kan isin biraan ga'u ta'an isinis gama keessaniin odeeffannoowwan kanneen hordofaa akkasumas laayikii fi sheer gochaan faana bu'aa jecha chaanaalii kanaaf yoo haara taatan chaanaalii kanallee sabskiraayib gochuu hin dagatina akkasumas kooppi liinkillee godhaasanii jecha odeeffannoowwan kan koo har'aa keessattuu jijjiirraa kilaboota Awurooppaatiin wal qabate odeeffannoowwan garaagaraa jiru akkasumas jijjiirraan OET feetii kan jiru taphattoonni kilaboonni taphattoota baay'ee ofitti dabalaatii jiru kan gatii isaanii baay'ee ol kaadhaanii taphattoota bitaatti kan jiran haala eegamu olitti kanaaf wal qabate yaandi amoondeen gara Real Madrid deemeeti kan jirtutti sa'aatii 48 keessatti Real Madrid gara jijjiirraa kana seenuudhaan taphataa kana kan ofii godhateeti kan inni jiru akkasumas Arsenal Vinicius Junior fudhachuudhaaf adeemsa hundaa xumureetti deemaatii kan jira kan jedhameeti kan jiru odeeffannoo keenya keessatti bal'inaan kan ilaallu ta'a gama biraatiin taphoonni michoomaa yookiin taphoonni ga'umsa ofii ilaallatan kilaboonni Awurooppaa taphatamaatii kan isaan jiran odeeffannoo kanallee bal'inaan kan isaan biraan ga'u ta'a maaliidhaaf guyyoota torbee sadiin boodatti taphoonni liigota Awurooppaa garaagaraa ni eegalu taphoonni kun osoo hin eegaliniin dura kilaboonni ga'umsa ofii ittiin madaalan taphattoota haaraa gara kilabichaatti fidan akka taphattoota kaanii wal baraniif akkasumas taphattoota guddattootaaf yeroo taphaa kennuudhaaf kan isaan tapha michoomaa gaggeessan kilaboonni gurguddoon Ingiliizillee haala kanaan taphataati kan isaan jiran odeeffannoo kanneenillee bal'inaan qabadheeti kan jiru isin haa odeeffannoowwan kanneen hanga dhumaatti yoo nafaana buutanii na hordoftan odeeffannoowwan kanneen ta'e odeeffannoowwan biraas bal'inaan kan argattanii ta'a gara kallattiidhaan gara odeeffannoo koo jalqabaatti sin dabarsa. Odeeffannoo koo jalqabaatiin Arsenal Vinicius Junior qarshii guddaadhaan kaffaluudhaaf qophaa'ee akka jiru gabaafamaati kan jiru kilabni kaaba London Arsenal gidduu kana maqaa isaa taphataa Real Madrid Vinicius Junior wajjin kaa'ati kan jiru guyyoota lamaan darban keessattuu dhimmi taphataa kanaatii fi kilaba kanaa baay'ee wal qabateeti kan deemaa jiru miidiyaalee garaagaraarra Arsenal jijjiirraa kan raawwachuudhaaf kutannoo qaba jedhamee jira Real Madrid ejjennoo isaa inni taphataa kana irratti qabu ifa ta'uu baatus murtoo taphataa kana haalaan eeggamaa jira jedhamee jira Vinicius Real Madrid keessatti kontiraata waggaa tokko qofaadha kan inni qabu kontiraata yoo dheeressuu hin feene Madrid bilisaan gadhiisuu irraa amma garuu gurgurtaa filannoo qabu isa barbaachisa jedhamee jira. Arsenal taphataa kanaaf mindaa torbaanii inni Madrid keessatti argatu ol kaffaluudhaaf fedha qaba jedhameeti kan jiru. Kanaaf 4,400 fi 70 akkasumas torbaaniin kaffaluufiif qophiidha jedhameeti kan jiru tapha. Kanaaf mindaan Arsenal kafalu kun taphataa kan ofitti harkisuu danda'a. Kanaaf taphataan kun carraan gara Emirates dhufu bal'aa ta'aa akka deemaa jiru gabaafamaa jira. Arsenal ga'umsa garee isaanii fooyyessuuf taphattoota dandeettii olaanaa qaban garee isaaniitti makuudhaaf qophii irratti jedhameeti kan jiru. Kanaaf wal qabatee Arsenal jijjiirraa gannaa kanaatiin akkasumas kilaboota maqaan guddaan taphattoota garaagaraatiin ka'aatii kan inni jiru chaampiyoonaa bara darbeeti. Kanaaf wal qabatee Arsenal ganna kanarratti keessattuu Trossardin dabarsee kenneeti kan inni jiru bakka isaallee taphataa biraa buufachuudha kan inni barbaadu. Haala amma jiruun taphattoota Arsenaaliin barbaadamaa jiran baay'eedha. Taphattoonni amma jijjiirraa Arsenaal wajjin maqaan ka'aa jiru kun yoo gara Arsenaal dhufan hiriirri Arsenaal maal fakkaata kan jedhu yoo kan ilaallu ta'e karra eegaan Deevid Raayaan sarara mirgaarraan miidhama wajjin harakkatullee Julian Timber yeroo gara taphattu deebi'e ga'umsa baay'ee agarsiisa. Kanaafuu Timber inni fayyadama jedhamaati kan jiru akkasumas Saalibaan miidhama irraa yeroo fayyee Saalibaan hiriira dhaabbiidhaan ni seenadhameeti kan jiru jidduu keessatti Gabrielii fi inni akkuma baratame waliin qindeessuudhaan kan taasisu akkasumas sarara bitaarraan hinkaappee inni taphatama jedhameeti eeggamaa kan jiru jidduu keessatti Bruno Guimaraes wajjin maqaan isaa baay'ee ka'aati kan jiru. Kanaaf taphataan kun gara Arsenal yoo kan dhufu taate Declan Rice wajjin sarara jidduu isaanii hiriira 4-2 keessatti kan to'atan ta'a. Isaanii fuuldura irratti immoo mirgarraan Bukayo Saka ni jira. Bukayo Sakaan Maadukeen iddoo isaas jiraatus Maadukeen teessoo jijjiirraa garee biyyaalessa Ingiliz irratti Bukayo Saka teessaa turuun isaa kan yaadatamudha. Garuu Arsenal keessatti ga'umsa wal fakkaataa baroota darban keessatti Bukayo Sakaan agarsiisaa ture wal qabate akkasumas taphataan kun teessoo jedhamee eegama kanaaf Bukayo Saka kan hiriira jalqabaatiin seenee jedhamee eegama akkasumas Everchesen jidduu isaanii irratti kan taa'u yoo ta'u sarara mirgaarraan Vini Junior ni seenee jedhameeti kan eegamu taphataan kun gara Arsenal yoo dhufe sarara mirga bitaarraan hiriiruu danda'a jedhamee jira fuuldura irratti Yokoresh yoo kan gara Barcelonaan deemu taate kallattiidhaan kan hiriiru ta'a yoo Yokoresh gara kan Barcelona kan deemu taate Julian Alvarez Atletico irraa kan dhufu taate Alvarez iddoo kanatti fayyadamuu akka danda'anidha miidiyaaleen garaagaraa odeeffannoo kana uffisaa kan isaan jiran. Gama odeeffannoo biraatti yoon darbu jijjiirraa amma deemaatti jiruun kan wal qabate keessattuu dhimma Baarkoolaati. Baarkoolaan kontiraata PSG wajjin qabu akka dheeressuu hin barbaanne dubbateeti kan jiru. Baarkoolaan kontiraata PSG dheeressuu isaa rakkoo mallaqaa hin turre PSG dabalii mindaa isaaf dhiyeessee ture jedhamee jira. Baarkoolaan garuu yeroo taphaa gahaa argachuudhaaf kan inni barbaadu.
Ganna kana garuu taphataan kun PSG gadhiisuuf deemaa akka jiru gabaafamaa jira. Foddaa jijjiirraa ganna kanaatiin qarshii guddaa bahaa jiraachuun isaa bilisaana. Kanaaf PSG Bradley Barcola yoo xiqqaate paawundii yuuroo miliyoona 170 akka barbaadu gabaafamaa jira. Liverpool taphataa kana fudhachuudhaaf fuulduratti dhiibee deemaati kan jiru. Liverpoolin keessatti taphattoonni maqaa guddaa qaban akka Mohamed Salah gadhiisaniiti kan jiru. Mohamed Salah erga Roomaa irraa gara Liverpool dhufee Jurgen Klopp jalatti gahumsa gaarii waggoota dheeraadhaaf agarsiisaati kan ture. Liverpoolin keessatti Liverpool akka gahumsaa gadi buuneef taphataan kun gahee mataa isaa baateeti kan jiru. Bara darbee Luis Diaz gadhiiseeti kan jiru. Liverpool irratti gaafii guddaa kan kaasisaatiin ture Luis Diaz gadhiisuu isaati Bayern Munichiif dabarseeti kan ga'e. Luis Diaz erga Bayern Munich keessanii gahumsa akkamii akka inni agarsiisaa ture kan yaadatamudha. Kanaafuu Liverpool qaawwaa hedduudha kan inni qabu. Sarara ittisaa irratti Ibrahima Konaatee Madridiif dabarsee kenneeti kan inni jiru. Andy Robertson Tottenhamiif dabarsee kennee jira. Jijjiirraa kanarratti si'oominaan hirmaataati kan jiru. Taphataa tokko Monacoodhaaf sinduraa ergisaan kenne bitee jijjiirraa yeroo darbee irratti taphataa san fudhateeti kan jiru. Kana irratti Victor Munoz fudhatee jira. Kana irratti jijjiirraa inni ammatti dhaabbiratti hirmaatiin jiru. Garuu jijjiirraa amma deemaa jiru. Kanaan Bradley Barcola fudhachuudhaaf carraa guddaadha. Gatiin isaas ol ka'uu taphataa kana fudhachuudhaaf dhiibbaa uumee akka deemaa jirudha. Miidiyaaleen garaagaraa kan ibsaa jiran. Gama biraatiin kilabni Ingiliz kan biraa jijjiirraa gannaa kanarratti si'oominaan hirmaataati kan jiru Chelseadha. Chelsean Ibrahima PSG irraa fudhachuudhaaf sochii jalqabee jedhameeti kan jiru. Taphataan umrii 18 kun Manchester Cityidhaan ni barbaadamaa ture. Amma garuu Chelsean taphataa kana fudhachuudhaaf yaadaatti kan ture. Jijjiirraa waan asiin duraa keessa Jeremy Monga Arsenal waliigalaa jedhamee erga haasamaati ture. Manchester City fudhachuun isaa kan yaadatamudha. Morgan Rogers Arsenal waliigalame erga jedheeti Chelsea fudhachuun isaa kan yaadatamudha. Akkasumas jijjiirraawwan kunneen kan beekamu waan ta'eef Manchester City taphataa kana barbaaduuti garuu Chelsea carraan fudhachuu isaa bal'aa akka ta'e gabaafamaa jira. Gama biraatiin Mikael Olise gara Real Madridtti makamuu barbaada jedhameeti kan jiru. Ta'us Bayern Munich taphaticha kana gadhiisuuf fedhii tokko illee hin qabu. Pirezidaantiin Bayern Munich taphataa kanaaf paawundii miliyoona 200 osoo nuuf kaffalameeti taphataa kana gadi hin dhiisnu jedhaniiti kan isaan jiran. Maaliif Bayern Munich keessatti gahumsa inni agarsiisaa tureen Bayern Munich hangam sarara fuulduraa isaanii akka sodaachisaa ta'e kan beekamudha. Harry Kane wajjin Luis Diaz wajjin qindaa'ina isaan uumaniin Bayern Munich kilaboota Awurooppaa keessatti sodaachisaadha sarara fuulduraa isaanii. Kanaaf kilabni kun gatii barbaachisu kaffalee taphataa kan tursiifachuudha kan inni barbaadu. Kanaaf kontiraaktii isaa dheeressuudha kan inni barbaadu. Taphataan kun garuu gara Los Blancos deemuu barbaada jedhamaati kan inni jiru. Real Madrid hariiroo gaarii Bayern Munich wajjin qaba. Kanaaf iyyuu taphataa kana kallattiidhaan Bayern Munich fedhii Bayern Munich dubbisuu akka hin barbaannedha. Miidiyaaleen garaagaraa kan dubbisaa jiran. Gama biraatiin Atletico Madrid dhimma jijjiirraa Julian Alvarez irratti Barcelona wajjin mari'achuudhaaf qophii ta'uusaa beeksiseeti kan inni jiru. Garuu ulaagaa tokko of keessaa qaba jedhameeti kan inni jiru. Ulaagaan kunis Atleticoon waliigaltee kana keessatti taphataa tokko Julian Alvarez irratti mallaqa dabalanii mallaqa isaaf taphataa tokko Baarsaan akka kennuudha kan inni barbaadu. Baarsaan waliigaltee kana bifa haaraatiin jedhamu kanatti hangam akka fudhatu hin beekamu. Garuu yuuroo miliyoona 100 fi taphataa tokko itti akka dabalaniif kan Atleticoon barbaadu. Asiin dura Atleticoon kilaba morkataa kootiitiif hin kennu jechaati kan inni ture. Garuu Julian Alvarez irra deddeebiidhaan Atletico Madridiif taphachuu akka hin barbaanne akkasumas gara Barcelona deemuu akka barbaaduudha dubbachaa kan inni ture. Kanaan Arsenaal carraa fudhachuu ni qaba jedhamee haasayamaa ture. Garuu amma Baarsaan carraa kan argateeti kan jiru. Taphattoota baay'eedha kan Baarsaa gadhiisanii taphattoota umrii dargaggummaa keessa jiran. Kanaafuu Baarsaan taphataa tokko Julian Alvarez paawundii birrii mallaqa guddaa irratti yoo dabaleef Atletico wanneen gadi dhiisanii jiru. Kanaafuu murteen kun kan Barcelona jechuudhaan Baarsaa Universal gabaasee jira. Dhimma biraatiin Real Madrid erga Yaan Diamondee fudhatee booda jijjiirraa biraallee yaalaati kan inni jiru. Jijjiirraa gannaa kanaatiin Real Madrid taphattoota murteessoo 5 fudhateeti kan inni jiru. Keessattuu taphattoota ciccimoo fudhatee jira. Diamondee RB Leipzig irraa paawundii miliyoona 100 oliin ta'uun guutumaan guututti waliigaltee isaa goola beeti kan inni jiru. Diamondeen torban kana Real Madrid imaluu qorannoo fayyaa taasisa jedhameeti kan inni eegamaa ture. Kanaaf iyyuu kunis milkaa'eef kan jiru. Kontiraata waggaa 5 hanga 2031tti ni mallatteessa jedhameeti kan inni eegamaa jiru. Real Madrid jijjiirraa kana keessa erga seeniti sa'aatii 48 qofatti fudhate taphataa kana amansiisuudhaaf. Kanaan dura Liverpool paawundii miliyoona 100 dhiyeessee battalumatti RB Leipzig kufaa kan jalaa taasise. Ergasii booda taphataan kun deebiidhaan gara PSG akka deemuu barbaaduu fi PSG gara akka ta'es dubbataati kan ture. Garuu Real Madrid erga seeneeti sa'aatii 48 keessatti taphataa kanaa fi kilabicha illee amansiisuudhaan gara isaatti fideeti kan jiru. Jijjiirraa ganna kanaatiin kilabichi kun taphattoota ciccimoo kilaboota keessatti dhaabbiidhaan taphatan 5 mallatteessifateeti kan jiru. Manchester City irraa Bernardo Silva bilisaan gadhiise gara sitti fidee jira. Sarara bitaa irratti Marco Correa Chelsea irraa fideeti kan jiru. Sarara ittisa jidduu irratti Ibrahima Konaatee Liverpool irraa. Sarara mirgaa irraa Daniel Dumfries Inter Milan irraa fideeti kan jiru. Real Madrid bara dhufu kan irratti dhuguma kilaba
sodaachisaa ta'eeti kan jiru. Kanaaf inni taphattoota qabu kana wajjin dabalamee kilabii sodaachisaadha yeroo ammaa kanarratti kan inni argamu. Hiriirri isaa dhuguma akkaataa kan amma deemaa jiru kanaan liigota jiru hunda injifachuu waan barbaadu fakkaata. waggoota lamaan darban keessatti Baarseloonaan La Liigaa to'ateeti kan jiru. Champions League PSG'n to'atee jira. Akkasumas Coppa del Rey illee fudhachuu hin dandeenye. Kanaaf leenjisaa isaa duraanii Jose Mourinho garas deebiseeti kan jiru. Garuu ammarra deebi'ee fayyadamuudhaaf taphattoota garaagaraa fidaati kan jiru. Kanaafiyyuu hiriira isaanii bara kana ni fayyadamu jedhamee eegamaati kan jiru. Kanaafiyyuu Courtois karra eegaa dhaabbataadha. Luuniin dhuguma ga'umsi inni taphoota garaagaraa irratti agarsiisaa ture ga'umsa addaati. Garuu Courtois tiisu jedhameeti kan eegamu. Kanaaf Courtois karra eegaadhaan ni hiriira jedhamee eegama. Kan biraa immoo Ibrahima Konaté sarara jidduu irratti Dean Hutchinson wajjin akka hiriirsisuudha. Kanaaf lamaan isaanii sarara ittisaa jidduu isaanii kan cufan yoo ta'u, sarara mirgaarraan Daniel Dumfries Inter Milan irraa arga fideeti. Taphataan kun Alexander Arnold ni teessa jedhameeti eegamaa jira. Ga'umsi inni Inter Milan keessatti agarsiisaa ture dhuguma ga'umsa cimaadha. Kanaafiyyuu Daniel Dumfries ni hiriira. Sarara bitaarraan Marco Cucurella kan hiriirudha. Alvaro Carreras Real Madrid keessatti ga'umsa bareeda agarsiisa. Garuu haa ta'uti malee Cucurella Chelsea keessatti waggoota waggoota dheeraadhaaf Chelsea keessatti ga'umsa wal fakkaataadhaan kan inni ture. Kilaba kana qabaati kan inni ture. Kanaafuu sarara bitaarraan isanii fayyadama jedhamee jira. Jidduu keessatti ammoo kan eegamu kan biraa Rodriidha. Rodriin irra deddeebiidhaan gara Real Madrid deemuu kan inni barbaadaa jiru jedhameeti kan inni jiru. Kanaafuu Rodriin gara Real Madrid kan dhufu taanaan sarara jidduu irratti yookiin lakkoofsa 6 irratti isanii fayyadamu jedhameeti kan eegamaa jiru. Kanaaf fuuldura isaa irratti Bellingham fi Valverde waliin qindeessuudhaan kilabni kun fayyadamuu akka barbaaduu fi fuuldura isaanii irratti taphataa tarkee kan ta'e Arda Güler ni fayyadamu jedhamee jira. Valverde Real Madrid keessatti barreen gaddaa ga'umsa akkamiitiin akka ture taphoota keessattuu goolonni inni galchaa ture kan yaadatamudha. Goolii mimmiidhaa galchaa inni ture. Akkasumas deebi'ee cufaatiin taphattoota sarara ittisaa gargaaraa inni ture. Real Madridiif utubaa ta'eeti kan deemaa ture. Jude Bellingham waancaa addunyaa irratti daawwanneeti kan nuti jiru. Ga'umsa akkamii agarsiisaa akka inni ture. Waancaa addunyaa irratti garee biyyaalessa Ingilizii keessatti goolii galchuudhaan deebisee taphattoota gargaaruudhaan fuulduratti dhiibbaa uumuudhaan. Kanaafiyyuu taphattoonni kun lamaan sarara isaanii irratti akkasumas Arda Güler Turkii keessatti kan beeknudha. Keessattuu kubbaawwan inni rukutu, kubbaawwan gara goolitti inni yaalu, kubbaa akkamii miidhagoo akka ta'an kan beeknudha. Fuuldura isaanii irratti immoo taphattoota murteessoo kan amma guyyaa kaleessa gara Real Madrid dhufe Yaan Diamond hin jira. RB Leipzig keessatti dhuguma taphataan kun ga'umsa akkamii akka agarsiisaa ture. Mallaqni isatti baafatame illee kan mul'isudha. Yaan Diamond paawundii miliyoona 100 oliin kan inni gara Madrid dhufuu danda'e. Kanaafuu mallaqni kun ga'umsa taphataa kanaa kan mul'isudha. Isa wajjin immoo Kylian Mbappé kan hiriirsisudha. Kylian Mbappén waancaa addunyaa irratti galchii 10 galchuudhaan olaantummaadhaan goolamuun isaa kan yaadatamudha. Kanaan malees Real Madrid keessatti waggoota darbee fi taphataa goolii olaanaa galcheedha. Taphattoota hiriira kanaan ni fayyadamu jedhamee eegamaati kan jiru. Taphattoonni akka Antonio Rudiger, Eder Milito, Trent Alexander-Arnold, Bernardo Silva, Alvaro Carreras akkasumas Brahim Diaz fa'aa teessoo jijjiirraa kan jiran. Eduardo Camavinga, Aurel Tchouameni. Real Madrid dhuguma squad diipsiin isaa baay'ee gadi fagoodha. Bara 2026-27 gamanumaan Real Madrid ga'umsi inni agarsiisu keessattuu taphoota El Clasico waggoottan darban kana Baarseloonaan to'ateetti kan jiru. Ga'umsi inni deebisee tapha kana to'achuudhaaf agarsiisu kan eegamaa jirudha. Kanaan wal qabatee dhuguma hanga taphni jalqabutti deeggartoonni Real Madrid hawwiidhaan waan eegaa jiranii kan inni fakkaatu. Gama biraatiin taphatamee kilabni Santos taphateen Neymar gara goolii galchuutti deebi'eeti kan inni jiru. Tapha Santos Asociacion wajjin lama qixa xumuree irratti gooliiwwan 2 galchuu dandeetti kan jiru. Kana malees torbee kana keessa miidiyaalee garaagaraatiif ijoo dubbii ta'uun isaa kan yaadatamudha. Kanaan Neymar qumaara pooker jedhamu inni qaba taphataa qumaara kanaaf suusii qaba jedhameeti kan inni gabaafamaa ture. Garuu Neymar erga goolii galchee booda haala gammachuu isaa akka nama qumaara kana keessa homaa kan qabnetti akka qumaara suusii qumaara kana hin qabnetti ibsachuu dandeetti kan jiru. Taphataan kun waancaa addunyaa irratti miidhama wajjin falmataati kan inni ture. Miidhama wajjin kokkee wal qaba tapha garee biyyaalessaa Biraazil bakka bu'uudhaan taphataati kan ture. Erga gareen biyyaalessa Biraazil haalan eegamne Norway waancaa addunyaa keessaa ba'ee booda imimmaan hin dabalamee deeggartoota addunyaa laphee raasuun isaa kan yaadatamudha. Waancaan addunyaa kun isaaf kan xumuraati jedhameeti kan eegamaa jiru. Kanaafuu taphataan kun erga waancaa addunyaa kana keessaa ba'ee naannoo qumaaraatti argame jedhameeti miidiyaaleen garaagaraa odeessaa kan turan. Kanaafuu wal qabatee taphataan kun qumaara kamiyyuu akka hin qabne harka keessaa hin qabne deebii kenneeti kan jiru. Akkasumas ga'umsarra akka jiru deebii kenneeti kan jiru. Gama biraatiin erga Real Madrid Yaan Diamond fudhatee PSG'n
kan Real Madrid barbaadamaa jiru Rodri fudhachuudhaaf xiyyeeffannoo itti kennee akka hojjetaa jirudha miidiyaaleen garaagaraa kan baasaa jiran. Rodri Manchester City keessatti kontiraata waggaa tokkodha kan isaafu 2027tti kontiraan isaa kan xumuramu. Garuu haa ta'utti malee taphataan kun irra deddeebiidhaan gara Real Madrid deemuudha kan inni barbaadu. Kanaaf Real Madrid taphataa kana kan fudhate taanaan PSG'n taphataa kana xiyyeeffannoo itti kennee fudhachuudha kan inni barbaadu. Keessattuu PSG'n taphataa kana fudhatee kan taphattoota akka Kvaratskhelia fa'aa wajjin qindeessuudha kan inni barbaadu. Akkasumas Neves fa'aa wajjin qindeessuudha kan inni barbaadu. Kanaaf Champions League waggoottan lamaan Luis Enrique jalatti kilabni kun milkeeffate waggaa sadaffaadhaaf milkeeffachuudhaaf taphattoota bituudha kan inni barbaadu. Keessattuu taphataan kun gahumsa inni garee Madiyyaadessa Spain keessatti agarsiise akkasumas taphataa cimaa waancaa addunyaa ta'ee badhaafamuun isaa kan yaadatamudha. Manchester City keessatti illee waggoottan darbaniif walitti fufiinsaan gahumsa gaarii agarsiisaati kan ture. Yeroo inni miidhamaan garee Manchester City hin taphanne gahumsa kilabii sun agarsiisu argineeti kan nuti jiru. Kanaafuu PSG'n taphataa kana fudhachuudhaaf hojjechaa akka jiru gabaafameeti kan jiru. Gama biraatiinis Madridis taphataa kana irratti du'ee fudhachuudhaaf hojjechaa jira jedhamee jira. Kanaan dura Florentino Perez taphataa kana fudhachuu akka hin barbaanne dubbataati kan jiran. Garuu kilaba keessaa dhiibbaa namoonni garaagaraa irratti taasisanii taphataa kana fudhachuudhaaf itti deebi'ee xiyyeeffannoo itti kennee hojjechaa jira. Kanaanis taphataa kana dhuunfatti guutumaaf guututti akka waliigaleedha kan gabaafamaa jiru. Kanaafiyyuu waliigaltee erga gaheetii booda Manchester Cityidhaaf gaafii dhiyeessuudha kan isaan irraa eegamu. Manchester Cityn immoo taphataa kana kontiraata isaa dheeressisuu yoo hin dandeenye ta'e jijjiirraa yeroo kanaatti yoo ittiin fayyadamne bara dhufu jijjiirraa bilisaatiin kan inni geggeessu akka Bernardo Silva, John Stones fa'aa kilabicha keessatti gadhiisanitti. Kanaafiyyuu carraa qabu kanatti fayyadamuudha kan inni barbaadu. Hanga Euro miliyoona 100 taphataa kanarraa ni barbaada jedhameeti eegamaa jira. Kanaafuu Manchester Cityn taphataa kana gadhiisuudhaaf gaafii Madrid fi PSG irraa dhufu irratti akka hundaa'e gabaafamaati kan inni jiru. Gama biraatiin Julian Alvarez Atletico Madrid mallatteessifachuuf Arsenal fedhii guddaa qaba jedhameeti kan jiru. Rikoordii Ingiliizis fooyyessuu akka danda'u ibsamee jira. Akkasumas boordii kilabichaa ta'ee namoonni garaagaraa irratti walii galanii akka jiran gabaafamaa jira. Julian Alvarez Premier League keessatti Manchester City'dhaaf taphataati kan ture. Yeroo sanitti bakka Erling Haaland jirratti Manchester City keessatti gahumsa inni agarsiisaa ture ni yaadanna. Ergasii immoo gara Atletico malee taphataan kun gahumsa wal fakkaatu irra caalee irra jabaateeti kan inni mul'ate. Garee biyyaalessaa Argentina keessatti gahumsa akkamii akka inni agarsiisaa ture kan yaadamu. Arsenal taphataa kana fudhachuudhaaf dhiibbaa akka gochuu qabu gabaafamaati kan jiru. Kanaafuu riikaardii Ingiliiz kan ta'e qopheessaa akka jiru miidiyaaleen garaagaraa BBC Sportii fi Team Tokko dabalatee gabaasaati kan isaan jiran. Gama biraatiin Al Hilal Luis Diaz mallatteessifachuuf marii cimaa gaggeessaa jira jedhameeti kan jiru. Kilabiin Luis Diaz kana waggaa tokkoof Euro miliyoona 25 mindaa qulqulluu kaffaluudhaaf qophaa'eeti kan inni jiru. Kilaboonni Suudii erga Cristiano Ronaldo gara salfidaniitiin booda taphattoota ciccimoo Awurooppaa irratti xiyyeeffataniiti kan isaan hojjetanii. Kilaboota keessattuu Sadio Maane garas fiduu danda'aniiti kan isaan jiran. Kanaafuu mallaqa kaffaluudhaaf rakkoo hin qabani. Taphattoota mallaqaan hawwataniiti kan garas fidan. Erga Cristiano Ronaldo gara Saudi Arabiyaa deemeeti kilabooti baay'ee taphattoota kan garas fiduu danda'ani. Kanaafuu Karim Benzema garas deemuu danda'eeti kan jiru. Gahumsa ajaa'ibaa agarsiisaati kan nuti. Akkasumas taphattoonni bebbeekamoon Awurooppaa keessatti gahumsa liigii Awurooppaa keessatti taphachuu danda'an garas deemaniiti kan jiran. Kilaboonni miidiyaaleen garaagaraa yeroo kaasan taphattoonni kun dhiibbaan Cristiano Ronaldo liigii kana keessatti beeksisuu keessatti gahee mataa isaa akka qabudha. Taphataan kun taphataa beekamaa addunyaati yeroo kanatti. Kanaafuu taphataan kun garas deemuu isaatiin wal qabate taphattoonni biraa akka isa hordofanii garas deemaniif karra saaqeeti kan jiru. Erga inni deemeeti waggoota achii asiitti taphattoota baay'ee gara kilaboota Saudii kan deemuu danda'an. Amma Luis Diaz irratti xiyyeeffatee hojjechaa jira Al Hilal jedhameeti kan jiru. Kanaafuu Al Hilal taphataa kana kan fudhatu taanaan taphataa ajaa'ibaati. Bayern Munich keessatti gahumsi inni agarsiisaa ture kan yaadatamudha. Qindoomina taphattoota akka Olise fa'aa wajjin qaban akkasumas Harry Kane fa'aa wajjin qabaniin. Kanaaf Liverpoolin keessatti taphataan kun waggootaniif taphataa sarara qarqaraarraan dhiibbaa guddaa uumuudhaan Liverpool keessa yeroo taphataa turetti taphattoota sarara ittisaa baay'ee dhiphisaati kan ture. Kanaaf iyyuu taphataan kun carraan gara Al Hilal deemu bal'aa akka ta'e miidiyaaleen garaagaraa gabaasaati kan isaan jiran. Gama biraatiin Barcelonaan Junior Kroopii mallatteessifachuuf sochii eegalee jira jedhamee jira. Taphataa kana keessattuu yaadannoo isaa Manchester City wajjin tapha Barnamaus taphate irratti Arsenal fudhatee waancaa fudhatuun isaa kan yaadatamudha. Tapha kanarratti goolii Junior Kroopiin galcheen kan Barnamaus qabxii qooddate. Kanaaf iyyuu taphataan kun deeggartoota Arsenal biratti yaadannoo guddaadha kan inni qabu. Kana erga gahumsa gaarii Barnamaus keessatti agarsiisee booda kilaboota hedduun kan inni barbaadamaa jiru. Kilaboota akka Ingiliiz keessa Manchester City dabalatee akkasumas Manchester United, Chelsea fi Arsenalis taphataa kan inni barbaadu. Liverpoolis ni barbaadu. Kanaaf iyyuu taphataa kana Barcelonaanis amma itti dabalameeti kan jiru. Barcelonaan jijjiirraa gannaa kanaan akkuma Real Madrid of cimsaati kan jiru. Kaariyemii akkasumas Borussia Dortmund irraa fudhateeti kan inni jiru. Anthony Gordon osoo waancaan addunyaa hin eegalin Newcastle United irraa fudhateeti kan jiru. Gahumsa inni Newcastle United keessatti agarsiisaa ture kan yaadatamudha. Gama biraatiin Robert Lewandowski bilisaan kilabicha keessa deemee jira. Ergisaan achi kan ture Marcus Rashford gara Manchester United deebuu danda'eeti kan jiru. Kanaaf iyyuu taphataa kana garas fiduudhaaf akka hojjetaa jiranidha gabaafamaati kan jiru.
Gama biraatiin Manchester City Ayuu Boyaadii Lille irraa mallatteessifachuuf gaafii jalqabaa naannoo paawundii miliyoona 77 dhiyeessuudhaaf qophaa'aa akka jiru Football Insider gabaaseetti kan jiru. Manchester City dhimma Rodri irratti hanga amma ofitti amanamuudha miti. Maaliif taphataan kun kontiraata waggaa tokkotti kan isaafu. Kanaafuu kilabicha kana gadhiisuudhaaf yaadaa jira. Kanaaf gara Real Madrid yoo hin taane immoo gara PSG deemuu danda'a. Kanas ta'ee sana taphataa bakka isaa bu'u barbaadaatti kan isaan jiran. Elliot Anderson gara kilabichaatti fidaniiti kan jiran. Kanaaf taphataa biraa ammas sarara jidduu irratti gara kilabichaa fiduudha kan irraa eegamu. Bernardo Silvaan kilabicha gadhiiseeti kan inni jiru. Akkasumas Matteo Kovacic yeroo baay'ee deddeebiidhaan kan inni miidhamu. Kanaan alatti Nico Gonzalez dhuguma bakka isaa bu'aa kan jedhu yeroo Rodri miidhamee dirreen ala turetti argineeti kan nuti jirru. Kanaafuu taphataan cimaan lakkoofsa jaarratti taphatu akkasumas istooppar ta'e kilaba kana kan barbaachisuudha. Kanaan alatti Chouameni fi akkasumas Camavinga fa'aa wajjin maqaan isaa kan turuun isaa kan yaadatamudha. Eenyutu gara Madrid City dhufa kan jedhuuf ammas xiyyeeffannoodhaan eegamaatti kan jiru. Taphataan kun waancaa addunyaa irratti garee biyyaalessa Morocco keessatti ga'umsa gaarii agarsiiseeti kan inni jiru. Keessattuu tapha jalqabaa garee biyyaalessa Biraazil wajjin taasisan irratti taphattoota akka Bruno Guimaraes fa'aa kan qabu sarara gidduu irraa garee biyyaalessa Biraazil guutumaan guutuutti gareen biyyaalessa Morocco to'ateeti kan inni taphachaa ture. Kana tapha sanarratti ga'umsi taphataan kun agarsiise kan yaadatamudha. Kanaaf taphataa kana kilaboonni hedduu barbaadaati kan turan Madridiin dabalatee amma taphataan kun carraan gara Manchester City deemu bal'aa akka ta'e akkasumas Manchester Cityin taphataa kana wajjin guutumaan guutuutti walii galee jira. Liili wajjiidhaan kan inni dubbachuudhaaf irraa eegamu. Kanaafuu taphataan kun guyyoota asii kana keessatti gara Manchester City dhufuu danda'a jechuudha. Miidiyaaleen garaagaraa Football Insider dabalatee fuula miidiyaa isaanii irratti odeessaati kan isaan jiran. Kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota maatii YouTube Oromiyaa Sport News odeeffannoo ammaaf ganama kanaaf qopheeffadhee dhufe kana fakkaata ture. Maatii chaanala keenya ta'a. Chaanala keenya yoo subscribe godha akkasumas like share gochuudhaan odeeffannoo kana namoota baay'ee bira akka gochaa jecha akkasumas odeeffannoo kan asirratti kan goolabu ta'a. Odeeffannoo biraatiin hamma walitti deebinutti turtii gaarii.